أشمع أكم جرت كبجمتوتا تلفزيوني OBN كل البت ساعات سجلي أنك سجلي ولا كان سوى لينترو سجل تافني شو إذا سجل تافني شو كيسة تنامو تبيجتي كنا فواقو ماتشن أكسمس بيزنسي بكت إنوتي بك قدا كان أكسني يسينو يسينو نبيكتو هرمو أجن سني كبر إياه إسيتن أبني سي أني مراتو فكاتة هركاباتي أن كنا ما مقال مالك قافة نرقاني في أباو سيني بالقابل أباو نبو سيني أما تتقوفي كناتي يددر ددر جال ندي قمتا بلتاتر جال ندي قمتا فان ترى ولا بيتي ولا ندي قمتا وجنتو ربكسن دبل ليني قرارتا أفا نروح نسو أساو سو قمتا خاكنا دي قمدا وسجرات الدنيا بلا شنتات والله هذه قمدا سبونا ورانا يساب بسسا لا دي قمدا واني جامو نقب لما نتمدا نقب واي سامي أمسيو قبات لا أمسيو نقب ولا دي قمدا هيدا جراتو نوباسو يربي صداتا والله يو جيس قبريسا أمت أرما بسيسو لكن جمدا نمني رافو جر لكن لا سلايني نلا ما تناجراتي واني مقابو وربي خص نربي كل هيدولا يعني هم قبوا جتوا سنين بيخا هم قصتو نمني رمو هم قابو متولي كبير تبلي راسا وجو رمو تنا أكو تبي رمو أساوي نيجا Oromoo tokkummaa suuraa Oromoo walitti fiduu jalannoo Oromoo cimsuu irratti baay'ee nama waan guddaa hojjete yaafta waan hin daganneessa magaalatti durseenee roobni roobni oguu roobee hidhannoo jiru qabu wajjin gabbee keessa dhaabbata. Hayi maaliif akkan rooba keessa dhaabbattaa jennaan magaaluma Oromiyaa seenee nan roobee huccuun jijjiiramti uumaan gammachuun dhaabbadha jee saniin hin daganne laafna. كان يجمع فانا والست فكاتو قبسان أورمون سفانا والفكاتو جراي ما جرى الدورة قالوا أني يدفن جيتي كان ما جاتا قالوا يبرتان لما شفتنو أما ستركا أما أبغى سخان أنا نيما جورين قالتهم فتا أبي جين قالتهم فتا لما لين قالتهم فتا مالي قبض الجبال أدان والقوات القديسة تقطع هانجان لكن تكون ما فدا أكا إسا تهاجنا كيسا أما نامي إسا سنسلا هدا جراتوس باس ده كيف اللي تهو يو أجيسن قبل سان لو قرسي سنين من يرومني جمدا وقالين كانت مالين جتو كان قافتو كمو واتو كورا قهوني نفهمان تيف يا ربي جنة هالو جولي قبض جولي سدين كبا أشرت والفون يبر تدرمت جولي فوديت جبا وصل جاب تريدات ترافوري دتري نجلا في دي نما تريدات أبا مناكس ورا شوات أس موجود إني قدان أورمان سنتكم إني قابا موتوما أسجارم نسان أسوتي وانياتا خي سجارم كوميتي إني نو قابا جاتو بسجليان يروحوا جيف أسوفت قابا نتأسدف نسمتي نرك أسي أقرر لا أي شبرين دف نجاب بقتي تريدات فين أشوف ولا قال سيربطة كوخر راديون الراسل باركة أهو إنترست نويسة يوتيجي نما قافتي نما أقول قافتي هو نويسة لا يعني عندما ما براهوتي إيجس بكار إنجي رولفه أشوف والبر
Akki wal barree ani tapha malee jaalallan beeku gudura beektaa. Taphni jaalalli maa inni garaagarummaan isaa? Taphumaan na jaalatee anis taphaan jaaladhee jaalalla namaan beeku. Akkas dhiirarraa jaalalli si qabee beeku? Nan qabne achi dura. Eegas booda amma inni na qabsiise gaa. Inni katte nama yoo hin fuula jaalatan yoo hin dhaabbii jaalatan yoo hin funyaan jaalatan jaalala achirraa inni na qabsiise na deddeebi'ee wal fuune. Ijoollee shaniin dhalee lamanii du'an sadii jira. Egaa jaalalli siif maayin? Jaalalli akkam nama godha? Jaalala namaan beeku. Akka isa warraa yeroo si qabu jaalalli akkam si godhe? Na barbaachisa haa isa. Isa na barbaachisa akka inni jiru. Isa malee si jechisiisa. Haa isa asumaayi onneen teetis daa si jette osoo waliin agarsiisa. Amma walii yaadattan. Magneet akka magneetaan nama harkifti jaalalli beektaa. Eegas booda amma dadaritti addaan facaanee isa qabaniidha. Maaliif maal balleessi? Maali hajaarsi ta'eef ijaaniidha. Sababa keetti? Ani kute qaba kan gaara isaan kute. Isaniidhaan baatii 9 mursotti. Midhaan adda addaa nyaachisanii midhaan batee tumanii eegaa achirraa baheetti qoraan batee kutii bakka. Egaa rabbii Rabbi mataa kennuu fi kiraasaa daa'inaa guutuu jenna. Waa'ee Oromummaatti kan inni amne, kan hin duune, kan maatiin jalaa gidiraa tokkoon argina hin jiru waan ta'eef kun immoo kana har'aa qabee warri darbe gatiin kaffalameen gaha Oromummaatti du'uun, hi'amuun, haafuun, aamsa keenya. Jaalalli sirra mataa godhuufi qe'ee hundi fara bira mataa godhuufi namoota waan Oromoota warra bira mataa godhuufi amma yaadni qabu. Oromoofoo maa ibsati? Oromoon otoo kana ta'e hawwiin koo Oromoof kanadha kan jettu. Hawwiin kiyya Oromoon uummata keenya kana adda addaan bahe kana walitti araarsanii walitti araaramanii gammachuun xiyyeetanii Oromoof dhaama. Hundi gammachuu akkasii qabachuu qaban dachii bilisoomte illee wal agaruu qabna wal agaruu. Sirbi kee baay'ee jaalatamaaf beekamaan Oromoo fardaan dabaalee mee takka daawwattoota bira nu geessisne. Oromoo fardaan dabaalee saba koo fardaan dabaalee. Boota jaalee, boota jaalee, boota jaalee, abboon koo Oromoo mallarraa gaafataa, seenaadhaan dubbataa, hundeessaa dhalootaa, gabnaa fi gootummaa, arjoomaa gaaroomaa, galgalaa ganamaa, gurrisaa faarfamaa, gabnaa fi gootummaa, arjoomaa gaaroomaa, galgalaa ganama, gurrisaa faarfamaa. Oromoo fardaan dabaalee, boota caalee, saba koo fardaan dabaalee, boota caalee, Oromoo fardaan dabaalee, boota caalee. Seenaasaa qorattee, yoo barachuu feetee, hayyootaan galmaawee, dhala lakkaawwatee, karaan isaa dhugaa, maqoon qabu dabaa, dhaqiitii baradhuu, galma guddaa gadaa, akkana jedha. Kana eenyutu sii barreesse? Sirba baay'ee jaallatamaaf baay'ee uummata hunda biratti beekamaadha. Walaloo fi yeedaloo isaa eenyutu hojjete? Maammadaan Matiittuu nu katabee amma haaromsanii galee. Sirba baay'ee gaariidha. Har'ayyuu akkuma reefu durba qarreetti sagaleen kee kiiloleedha. Amma silaa Oromoon takka naa taate kana daran. Oromoon otoo tokkummaa immoo tokko naa tahani. Tana daran baha. Kana sirba kana caalu baasta. Ni baata kana caala. Oromoonis hin tokkummaa. Haloonis sirba gaarii nuu baafti. Egaa kana yeroo dhiyootti argina. Mee yeroo tokko otoo sirbitu waltajjii irratti wayyaan sirraa bu'ee harmi kee qullaa fe'an. Qullaa fi akkanumatti naafee uummanni na agarree akkasumatti dafee sirba muree bahe. Sirba addaan kuttee. Maal sirba wayyaa aadaa ture maa? Wayyaa aadaati. Aadaa malee an takkaan dhufannee bara. Wayyaa dhugaati. Wayyaa keessumaa wayyaa gara Harargeetiin. Sirbi sanillee kaaniin akkasii sirbee narra qixeessan. Galatoome aduu arraa nu harkiftee garagara wayii dheebuu walii baaftee murraa. Guyyaa akka maletti addaan baane sanii kan nagayatti waliin hin jiini ati ni yaadattaa waan daganne ani. Galatoome aduu arraa nu harkiftee garagara wayii dheebuu walii baaftee murraa. Jaamamadaa matii katabee anas. Galatoome eenyuuf? Galatoome aduu arraa.
Aditti Aduu ishee baate isaanii sana. aduu Baate sana. galatoomii wal nu agarsiifte uummataanii halkan dukkanaafne namni hedduu wal arguu hin danda'u. Yoo bari'e kan wal Yoo bari'ee wal argaa bari'ee wal agartee amma bariisaa dhugaan waa bari. Artistoonni warri duraa Oromoo tokkummeessuu irratti ergaa isin dabarsitan sirbi keessan yeroon yoo waggaa 10 20 ammati gara waggaa 35 moo 40 kan sirbuu eegalte. Artistoonni warri kaanillee sirbi keessan hin nuffamu. Laa huqqisee ukkaamse jedha. Kisee ukkaamse qabee qaburee jaayaa durumatti galchee afaan calee maaltu dhugaa yarsee siidaarratti guuree yaa sirbaa barbaachisa. Achi qabee as qabee qoradhe gamayyuu jaala horiin taane dhugaa yoomitti iyyuu surreetu abjoote muni arganamayyuu. Maaltu dhugaa yarsee siidaarratti guuree jedha. Dhugaan maaliif dhokatee siidaan warra horii qabu. Ukkaama warra horii qabu. Garuu dhugaan hiddi coqorsaaf hiddi garraamii dhugaan hin baddu. Hin baddu qaanii turti malee. Hin turti malee hin baati. Waan ati hawwitu fedhiin kee sii deebi'eera si. Maayinati hawwiin kee fedhii. Bilisummaa fedhaan. Uummanni tokko ta'ee bilisummaa Oromiyaan qulqullootee ifiisiitiif bulchuu uummanni Oromoo bulchuu isaantu na gammachiisa. Kana arguun Kana arguun hawwaa ani argu baadhullee himuun jedhee agartee ammoo akka rabbiin hin dafee nu haa fidu tokko godhee uummata keenyaaf tokko godhee walitti deebisee waan dadhabeen qabu rabbiin. Rabbiis nu gargaara. Rabbi jalattis immoo namoonni warri hoogganoonni hayyoonni abbootiin gadaa gurguddaan cufa qeeroon hundi irra duulu qaban. Namni gidduu deemee odeessu namni walitti nama buusu hin dhibu. Uummata namni bitee as keessa kaayee jira uummata sanfirraa uummanni taa'u kun namoota tokko tokko ilaalanii qabsiisuu qaban. Uummanni taa'u biyyarra horii facaasaa jira madaan gara walawaan jiranii tokko ta'uu qaban. Warra horii kan facaasu kana kan qabu qaban. Uummata keessa jirti dubbiin. Waan hundaa yoo rabbi jedhe dhugaanis baatee Oromoonis tokkummaa'ee bilisummaa uumashee hawwiin ibsa dhugaa kana hin arganne yeroo dhiyootti. Argamtu hojjennu san dubbii takkitti eeguu dubbanne duruu alatti nu qabsiisan bara. Amma bara bilisummaa geenye. Maanaaf amma alaabaa isaaniitti argamu. Amma yoo dubbannes nu qaban. Amma abboo asii waliif asii gabbaadhe qacamu. Maal walitti jirtan? Lakkee fikir zafan. Fikir zafan ni beektu. Sirba jaalalaa. Sirba jaalalaa waliif naan jeengaaf tokkoof maal sirbitaa hin beekan gaa Oromoo dhalaata sirbituun agarra. Maal sirbitaa poolitikaa sirbiti jaaniitti na fidan nama. Ani fikir zafaniin wal isaan jiin akka afaan Amaaraa. Amaariffa beektaa? Xiqqoo. Fikir zafan akkas jeen. Isaanii sirbaa jeen sirba qabsoo walli sun jeen maaliif jaalala jaammalee nu dhiisan. Saansura goonee dalee nama dibira qaballee afaan irraa gaafatan. Saansura goone amma saansura jira. Waan fedhan sirbuun danda'an walaloo yoo uummata barreessanii walii galanii amma baratanii jiran rakkoo mataa isaa barreessan danda'a. Gidiraa isin kaleessa argitan inni har'aa artistoonni har'aa haa xinnaatu isaa guddatus inni isaanirra gahaa waan hin jirreef isin caalaa warri sagalee gaarii qaban hojii gaarii akkasiin caalaa hojjetan miti raawwii. Ni jiran ammallee warri caalaa hojjechuu danda'u amma ni jiran caalaallee hojii osoo hin ta'in waan qabsoodhaa namni ala bahee asii ol deebi'ee isaan qabu jiru. Waan fedhan hojjechuu hin danda'an amma barreessanii waan sodaatanii qaban. Maaliif waan namatti himu. Egaa kaleessa artistoonni isinirraa eegalee sirba kan qabsoodha. Baay'inaan kan sirbamaa ture. Hanguma dhiyootti illee sirba qabsoodha. Gara fuulduraa immoo rabbi jedhee artistoonni keenya jaalalaaf kan misoomaa akka sirban hawwina. Waan gaaffiin Oromoo deebi'ee fedhiin Oromoo yoo galma gahe gara fuulduraa akkuma teetti sirba jaalalaa sirbina malee qabsoo sirbaa nafnu roorroo sirbaa nafnu haalli jiruuf jireenya maal jiruu jireenya malee qabu waalan qabu. Wanti jiraatullee qabu nama tokkoon gaggaafatee irraa fudhatu uummata Oromoo malee hin qabu waan takkaallee ofiis hin qabu garuu maan jiraachuu jira. Egaa yoo guddaa keenya kabajne uni har'a isaan karaa nuu baasanii jireenya hanga tokko jiraachaa jirra. Unuuf salphaa kan ta'e isheef garuu kiraayii ji'a tokko kiraayii manaa ji'a tokko illee kaffalu. Qallabuma ji'a tokko guutuun kun egaa sinittiin himamu Oromoon beekaadha. Garuu haaluma walitti dhufeenyatu rakkisaa ta'eetu
yeroo dhiyootti immoo hiriyoota koo faana gaazexeessitoota warra piroomooshinii akkasii konsertii fa'aa warra qopheessan faana mari'annee konsertii tokko kan immoo hojiuma ishee hanga har'aa hojjette walitti qabnee bakka tokkotti handhuura Oromiyaa Finfinnee irratti insii eebbisiifna. Kan immoo Oromoonis irratti hirmaatee akkasii gargaaru abdii qabna. Uummata Oromoo toonni ni madu qabeenyi uummata Oromoo qabaatan uummata Oromoo uummanni Oromoo hundinuu kan qaban akka na gargaaran dhaamsiin inni fayyadamu wal gargaaru wal jiraachisu silaa fuula dura hojjetee akka gaarii waliin jiraataanis garuu waan afaan kanan nafa hin beeku afaan kana yoon dhabe ni gaggabu walleessa yoon dhabe akka malee ta'a gaarii Oromoon durirra aadaarra qabdi wal gargaaru kanaafuu wal qubsiifna amma namoota ammas ijoollee tan biyya jirtu walii jaaminaan jaanii warri dureedhaa walitti yaamne dalagaa naqachaa jiranii gudura haa jaanii bismillaahillee dabarsanii jiran. Haa jaanii naaf hin galchine amma garuu akka naa galchanii gaafadha. Egaa ergaa artistii hangafaa Haloo Dawwee dhageessaniittu Oromoon gaariidha. Walii keenyaaf garuu badaa gaarummaa walitti agarsiifnu. Gaarummaan keenya saba kaaniif isa agarsiisnu walii keenyaaf gaarii haa taanu yoo jalqaba maatii keenya mana keenya hiyyeessa keenya wallaalaa keenya yoo gorfanne hiyyeessa keenya yoo gargaarre nurraati namoonni warri kaanillee nu kabaju waan ta'eef walaa kabajnu inni qabu san qabne haa gargaaru. Ijoollee umtisheellee yoo ta'u hojiitiin diinagdeetiin of danda'anii haadha isaanii gargaaruu hin danda'u. Warri ergaan kun sin ilaallatu akka deebii kennitanii fi abdii qabna. Egaa sagantaan keenya kanumaan xumurameera. Yeroo kee aarsaa gootee waamicha koo kabajjee bakka si beellametti waan argamteef baay'ee galatoomna. Atiillee galatoomna yaamtee asirra na dubbisiisuudhaaf galatoomna. Ulfaadha.